sirbichi isaa reekaardii cabseera akka Itoophiyaatti miti akka Afrikaatti faranjiin artistoonni Afrikaa faranjii hundi sagalee isaa ta'anii fi semaayinaya Islam Kristane bakka dina dishtaagina hiwaan ihite ante wንድም ጥቁሩ ነጩ ነው እኛ የአዳም ልጆች ስሉ ነበር በዛም ሆኖ ግን ይሄ ማይገባው ፓርቲና ማይገባው የፓርቲ ፕሬዝዳንት አብይ አህመድ አሊ ወንድሜ ihite ሚስቴ ልጄ ምናምን አያቅም በቃ ለራሱ ብቻ መኖር ስለሚፈልግ ነምጭ ትህሜቱሬ ወልን ፍጥና ወልን አጀስና ሉቲ ኦቦሌ ወኒ ጀደቱ ኢስታግናኒ እትተውዲደ የሮ ደርበ ካሜራ ስሬት ይጀራ ካሜራ ማልተ ካሜራን ስሪ ይጀራ ነብረቲ ሲምብረት እንበ ኮማለ ስሪ ይጀራ የሮ ደርበ ታሪኩኒ ዲስታግና ዮክን ታሪኩኒ 4 ኪሎትስ ዋማሜ ቱሬ ሃይሌ ገብረስላሴ ቀርሺ ኩማ ኢበቶኩ አይ ቲንክ ዋን አከቲ በዳሴ ቱሬ አብቹሌን በዳሴ ቱሬ ለፍት ቆና ከነሜ ፊ ቱሬ ወኒ ሁንዳሞቱ ብሪ ከሞያቱ ዱጋን ዮምሌ ሞዋታ አቲ ሞቱም ማስተይ አባ ቀበኛስተይ ዱጋን ጋፋ ሲቀብደ ኢሞ አተምታይቹ ታሪኩን አከሲር በባሰ ለፍት ቆና ከነሜ ፊ ስሪጅር ለፍት ቆናኒ ከነሜ ፊ ሱራ ካሳ ጅርታ አሲ ካሜራማን እንቱ ኮነ ጭንቃ ይራ ማለሽ ለፍት ቆናን ከነሜ ፊ ወኒ ሁንዲን ጎዳሜ ፊ 4 ኪሎቲ ዋማሜ ሂምባዳፋሜ ወንቲ ኢሳንተይን ሂንጅሩ ጋሩሞቱ አርዳ ዱጋን ኢሳ ቀብደ ጀቹ ዱጋን ኢሳ ቀብደ ኮተቲ ነሞኒ በበከሞን ወሪ አከ ጫሊዬፋ ወሪ አከ ሳሊዬፋ ወሪ አከ አዲስዬፋ ወሪ አከ ኢስጣጊና ፋንቲ ወልስቶኒ በበከሞን ፓርቲ ከና ወሪ ማለቀ ኢስኒ ከና ቱሬ ኮንኮላታ ኢስኒ ከና ቱሬ ሲርበ ከሰን ኢስኒ ራብታ ቱሬ ኮታቲን ጃላለናፍ ቀብዳን አገርሲሳ ዲኖታ ከየቲ ጁን ተፍሸለቲ አገርሲሳ ጅረ አብቹ ዋሜ ጫራማይኪ የሮ አርገቱ ዲስታጊናን ረብሻ የለም ረብሻ በቃ ቀዌ በቃ መሞት ሰለቸኝ ወዮ ጉዴ የየ አለቀሰው ሰብየው የመጨረሻ አለቀሰው ማልጀር ያፋን አማራቲኒ ሎሊ ሃዳበቱ ጉራቸው ፈቹ ኑጋያ የሮሁን ደቦዩ ኑጋያ የሮሁን ደው አጀሱ ኑጋያ ሰላም ጠፋ ስማ እንደው ሰላም ጠፋ አንተ ወንድሜ አንቺ እህቴ ሰላም ጠፋ አሁን የሚፈልገው ከረሎላ ደሞ ሶንታኔ ቀሮን ከረሎላን ደምኒ ወርሁም ነቀብዱ ጃርሶኒ መንጉዶኒ አቦቲን አመንታ ዱበርቲን ወረቀዌ ዱካታ ጅሩ ከረለማን ጅዱ ሴነኔ አራሪቡ ቀባ አየር ይሄ እውነት ነው namni akka namaatti yaadu jechuudha biyya Itoophiyaa san keessatti akka namaatti yaadu biyyaaf yaadu biyya jechuun ummanni yoo irra jiraanne biyyan jedhamtu biyyaaf yaadu nama ta'uun qofti gahaadha ብሔር አያስፈልግም አንተ ሰው ሆነ እንደ ሰው ማሐሰብ ብሔርን አያስጠይቅም ኩኑ አዛን ድረት ብሔር ኦሮሞ ተው ሲንበርባችሱ አከነማት ያዱፍ ድርቀማት ኦሮሞ ተው ሲንበርባችሱ አከነማት ያዱፍ ድርቀማት ትግሬ ተው ሲንበርባችሱ አከነማት ያዱፍ ድርቀማት አማራ ተው ሲፈሰን አቺ ባዙ ፊሞቱ ተኮፋ ማላቀ ሲበርባችስ ለማፋ ነማ ወረቃ ብየሰኒ ወረቃ ጅሬና ብየሰኒ ቀቡ ቀባቹ ሲበርባችስ ሰደፋ ጥያራ ይራከፈሉ ሲበርባችስ ሲገለ አርፈፋ ሁጩ ኢቲን አቡያደ ሁጩ አዲ ዮ ክርስቲያናተ ሳጥኒ ብቱ ሲበርባችስ ነማ ኢቲን ገሉ ሲበርባችስ ኤርገ ነማ ኢቲን ገሉ ማለቀ ኢቲን ባፍቱ ነማ አቺ ሲባዙ ነማ ሲገልቹ ጥያራ ከፈልቴ ወሁንዱ አርገቴ ቦዳ nama boole dhaqee reeffatan simatu si barbaachisa ergas immoo taksii boole keessa mannahara geessitu si barbaachisa mannahara irraa immoo gara ganda dhaloota isaa konkolaataa tasaafaruu si barbaachisa jidduu kana keessa algaa qabachuu si barbaachisa si galee zanaajima biyya arabaatti du'e kana galchuuf erga galchite immoo nama wajjiin awwaaltu si barbaachisa nama wajjiin awwaalu kana mootu waan nyaatu waan dhugu sadaqaa irraa baasuu barbaachisa gale
namni dhuunfaa tokko yoo biyya ormaatitti du'e reeffa san awwaaluudhaaf bu'aa ceeyii hedduu gaafata yoo xiqqaate torbaan tokko yoo akkam dadhabe torbaan tokko 15 baatii nama baatii 3 gaafata jechuudha. Soo namichi kun akkasuma akka waan biyyan beene wayii dalagachuu deemee achitti du'eeti amma abiyyi wanni itti silaaluu qabdan deeggartoonni bilxiginaa keessattuu mootummaadha jettanii ilaalina. Hiriyyaa keenya tokko yookiin ilma gandaa kiyya tokko yookiin nama anjaaladhu tokkotu biyya Itoophiyaa jedhamtu lafa qotadha jedhee gabaree gala jedhee deemee Finfinnee keessatti du'e. Reeffi isaa tallaajaa jira. Tallaajaa 4 kiiloo keessa mana haakimaa 4 kiiloo jiru keessa reeffi isaa jira. Reeffa san achi galfattanii awwaalachuuf guruppii ijaartanii buusii baasuu isin barbaachisa. Mallaqa walitti funaanuu isin barbaachisa. Isuma dhugaa sitti hima. Jala sarara sitti hima. Reeffa abiyyi kana amma abiyyi jiraan du'e kana 4 kiiloo keessaa baasuuf tokkoffaa baajata isin barbaachisa. Lammaffaa nama isin barbaachisa. Sadaffaa iskireena isin barbaachisa saaxinii. Shanaffaa bakka awwaala isin barbaachisa. Kana yoo bakka awwaalatu argattan qabriin isaan qotamtuufi. Kanaafi namichi kun abiyyi jechuudha. Ati yoo viidiyoo kana sheerin goone namaa miti harreedha. Suma dhugaa rabbisitti hima. Namni viidiyoo doktorri akkatti xiinxalanii haafayan kana sheerin goone hushaan. Suma dhugaa rabbi sinkat harreedha. Yoo akka namaatitti yaadde waan doktorri xanaxalee sitti himu kana sheer godhuu qabdaa jechuudha. Sheer godh propaganda kijibaatiin ummata burjaajessuu qabnaa kan jedhe mootummaadha. Nullee kanaan burjaajessinaa deeggartoota maa sheerin goone maa harkaa gatii kafaltan. An osoo deeggaraa namicha du'ee kana namicha jiruun du'ee kana ta'e maqaa rabbi makiinaa VIT kana naa kennanitti mana naa kennanitti dhalaa ta barbaade na bira kaayanii ganamaa galgala dhufee girrisaa burjaajessaa jechuudha. Garuu mootuu dhugaaf dhaabbachuun saba kiyyaaf dhaabbachuun koomentii fi sheeriif laayikii na dhabsi jechuudha. Birrii naan kafaltu dhugaa sitti himaa jira. Waan siif ta'u waan biyyaaf ta'u waan nama akka namaatti yaadu hundaaf ta'u sitti himaa jira. Yoo sheer goote maali gidee nama arrabsuu sheer goota. Si galee kaasaa jirru waa'ee biyyaati. Kanaaf abiyyi janaaza biyya namaa irraa biyya Itoophiyaa jedhamtu dalagachuu dhaqee achi keessatti du'e. Reeffi isaa galuuf immoo bu'aa bayii hedduu qaba. Namichi kun waraqaa eenyummaan qabu. Fira achi keessaan qabu. Mallaqan qabu. Ganaa gargaarsa gaafatanii akka waan nama galchuu barbaachisuuti over the game. Kanaaf Itoophiyaan carraa lama qabdii jenna. Amma abiyyi Itoophiyaa keessatti jiruun du'eera. Zanaaja kana yoo dafanii achi keessaa baasu yoo zanaaja kana warri itti dhiyaatu yookiin warri biyya san barbaadu daddafee achi keessaa baasee mana isaa ka dhuman qabnetti hin galchine isuma dhugaa sitti himaa jiru. Mana isaa ka deebisaan qabne mana dhugaatitti yoo abiyyiin dafanii geggeessine Itoophiyaan na amana. Wallaahi kakadhe sitti hima. Yoo abiyyiin dafanii mana isaa ka dhuman qabnetti hin geggeessine Itoophiyaan Sooriyaa taati jechuudha. Waan baatii 5 keessatti argitan. Yoo Itoophiyaan Sooriyaan taane aslin dhuguma gowwaadha. Waa'ee dhalaa haa ta'u malee waa'ee siyaasaa waa takkan beeku waa'ee biyyaa waa takkan beeku. Really kana abbaan feete uf amansiisi. Aineen agareen falli gaallo biyyi akkan diigamne barbaada. Akka haati kiyyan dararamne barbaada. Akka lammiin kiyyan dararamne barbaada. Akka biyyi kiyyan diigamtuun fedhu yoo jette namicha gowwaa jiruun du'e. Zanaaja 4 kiiloo keessa jiru kana isaa fi soddaa isallee baasanii yoo mootuu dadhabame soddaa gizee bira baasanii dhiisanii janaaza lubbuun jiru ka nyaatu ka dhugu ka dhuufu kana baasuudha achi keessa. Over the game dhumateera. Kanaan ala halliin tokko hin jiru. Kanaan ala yoo reeffi kun dafee achi keessa hin baane Itoophiyaan Sooriyaa taati jechuudha. Itoophiyaan Sooriyaa taati. Imanu kana dhugaa jiru sitti himaa jira. Dhugaa lafa jiru kana namicha ganamaa galgala akka gaafa aangoo qabateeti bishaan itti dhugaafachaa xiinxalli ajjeeseera. Namicha akka gaafa aangoo qabateeti ganamaa galgala na faarsa hiriira naa baya naa du'a naa fannifamaa jedhu. Hedoo aymooti nande isuu kamaan balaayinoo lamin hedoo aymootiin qoy marroo gadi jira.
marro gadi jira deemee bosonan seenu Dabratsiyooni gadi jira deemee bosonan seenu baalasilxaan koone marroon ajaja woboo zoonii kibbaha lixaati aangoon xiqqoon qabdu hoogganaa waraana ufiiti innillee commander of in chief Ethiopian hoogganaa waraana Itoophiyaati aangoon marroo waraana ufiiti irratti qabuuf aangoon abiyyi raayyaa ittisa biyyaati irratti qabu the same as tokkoma jechuudha tokkuma marroonuu waggaa afur akka gaafinni aangoo qabateeti bishaan goggogaa bishaan haroo dhuget firii mukaa nyaateetiin loleetiin jira isuu kamaan balaayino hedee ka ukkuyyaagaa hedoo ayiwaaggamoy maa hiriyoota isaa warra isaan falman kana hin lolle janaadaa jechuudha kataa'eet ilaalu dhagaayyuu miti kun janaada osoo jiru nama jiruun du'e ka jiruun du'e hobbaatin inda abiyyi aynatu kanaaf hobbaatii kana osoo inni lubbuun jiru yoo dafanii biyya san keessaa hin baafne agarituwaan tixafaallech sooriyaatti honaallech liiviyaatti honaallech liiviyaatti honaallech yamantti honaallech ila waan tokko hubadha osoo abiyyi mooyataa jiraate osoo biyyi sun nagaya qabaatte kara nagaatti deemaa jiraatte maaliif imbaasiin biyyoota garagaraa ka achi keessa biyya san keessa jiran maaliif galfatan maaliif ulaa itti cufatan yeroo koronaa sani ka biyyi hundi chaayinatti cufatte abiyyi chaayina irraan cufanne arra biyyi guutuun abiyyiin irraa balbala cufatte biyyi guutuun ameerikaan irraa cufatte suudiin irraa cufatte kuweet irraa cufatte katar irraa cufatte kaleessa galgala irraa argitan jechuudha arabii dubbisuun beeytan ingilifa dubbisuun beeytan lammii kenna kataate hundi kee Itoophiyaan diigamaa jirti ibidda deemaa jira gubataa jirti biyya san keessaa ta'a deem or keessatti naabayaa jettee biyyoonni hunduu labsii yeroo muddamaa imbaasota ofiititti dabarsite kanarra dhaabbannee wanti si gaddisiisu maali waggaa 8 keessatti warra afaan oromoo dubbatu warra jawariin fa'a gurgurate jawarii wajji nyaate jawarii wajji qama'ee jawarii wajji dhugee jawariin jala deemee maqaa jawariin ummata biratti baramee maqaa jawariin abiyyi fa'a baratanii garaa shawwadameetiin jawariin fa'a gane warra akka artisti saaluu teennaa fa'a adde saalu warra akka hangaasaa fa'a warra akka amiin jundii fa'a warra akka gannaqaa fa'a warra akka eenyu jedhasitti machu diyaaspooraan keessattuu diyaaspooraan biyya faranjii kanaadaa ameerikaa awurooppaa irra gal osoo lubbuun jirru baguma rabbiin salphina jiraa nu garsiise jechuudha salphina jira keessattuu amma amiin jundii erga biyyaa baqatee arri guyyaa 4 moo guyyaa 5 kanaadaa jira mee waan tokko salphina kaadiroota diyaaspooraan isinii baa dhageeffadha amiin jundii gaafa kanaadarraa Itoophiyaa jijjiirama fudhatee galu xiyyaaran galu jechuudha gaafa galu jaartii isaa ilmaan isaa isin deemaa sadaqaa faranjii nyaadhaa ani biyya galeetiin mootummaa ta'uu hedaa gaafa mootummaa ta'e abbichuu wajjin dalagaa abbichuu abbaa jaalaa wajjin dalagaa abbichuun mana naa kennaa abbichuun konkolaataa naa kennaa abbichuun birrii guddaa naa kennaa ati immoo investara taataa yookiin jaartii kaabbinee guddaa taataa jedhee niitiif ilmaan ufii shawwadee manaa fi jireenya hunda facaasee niitiif ijoollee isaa sadaqaa faranjii funaannadha hagaan bakka qabadhu jedheeni ilmaan facaasee shaanxaa fudhatee finfinneen galee jechuudha. Kowde hin gale biyya galeen haga waa'ee mootummaa kana mallaqa mootummaa keessa lafa qabachuun baay'ee ulfaata haga mootummaa walitti kaadhirootaan dhudhufee waa argatu rakkatee baaleen dhaqe. Abbaa erga biyyaa bahee quban qabne yoo xiqqaate waggaa 30 waggaa 40 waggaa 25 maatii isaa ka guyyaa tokkoon dubbisin dhaqee abbaa isaatiin abbaa isa dhalcheen eenyuun ka jedhu amiin jundiiti sobasitti himaan jiru ragaa qabatama yoo barbaadde abbaa amiin jundiititti bilbili gaafadhu yoo barbaadde abbaa baadiyaa ta'uun amma booda hafu qotee bulaa ta'uun amma booda hafu
ani ilmi kee abbichuu wajjin mangistii ta'eera sabaab sablammoota 84 bulchaa jira qabsoo ani biyya faranjii taa'ee ingiliffa kanaan godhaa tureen abbichuun abbaa jaalalaa fiqirii aangotti dhufe kanaaf amma mootummaa sii ta'eera ilmi kee lafa qabdu tana gurguri magaalatti gallaa ati ilma mootummaati abbaa isa dhalcheen rabbina haa nyaatu isin sube wallaahi kijibaa miti dhugumaa bar kijibaa waranti dhidhiyaatan gaafadha abbaa isa dhalcheen niitiif ilmoo kanaadatti facaasee galee haga damoosa argatu haga bakka godhatu rakkannaan baalen abbaa bira dhaqee abbaa isa dhalche jaarsa waggaa 30 yoo xiqqaate waggaa 15 bilbileen dubbisin lafa qonnaa gurgurachiise mana citaa diisise qoraanitti gurgurachiise birrii lafa abbaa gurgureen ol dhufee mana kireeffate ila amma mootu yeroo Ameerikaan Kanaadan Awurooppaan labsii yeroo muddamaa baaftee ambaasin Itoophiyaa jiru ka Ameerikaa ka Kanaadaa ka biyyoota garagara lammii kiyya kataate as keessaa bay biyya tana balaan itti bu'aa jirti qiyaaman musiiban itti bu'aa jirti as keessaa bay gilee mootummoonni biyyoota isaan waraqaa eenyummaa qabanii jiran kiyyaan na baasi dirree qiyaamat taate jechuudha abbaan kiyya meetiin jenne haati tiyya meetiin jenne lafa gurguradhee maal nyaatan jenne mootummaan haga ammaa manan kennineef beellamni wal jalaa deema osoo isaan lafan qabatin qiyaamaa fi wayyaanan itti buufte marroon achi wallaggaa fi gujii keessan itti buuse itti marfame namichi ta'uu fi itti fuufin rakkate lubbuun huddutti dhufte akkasitti ipiippiin kisaarte abbaan isaa kunoo lafa isaa ka bara darguutirraa bara hayla sirraasetirraa bara mallasaa hayla maaram yoo xiqqaate mootummaa 4-5 nyaate gurgurachiiftee kaadiroonni diyaaspooraan biyyarraa galte jechuudha gurgurachiiftee mana kiraa keessatti maatii ufii gattee ta'ufiitti paaspoortii biyya qabduutiin dirree xiyyaaratiin baqattee amma kunoo Kanaadatti abeen jundi niitiin ol galchuu diddee akkanatti salphatee Oromoo keessa gabba'uuf Oromoo arrabsaa ture girrisa fardeen wayyaanee jedhaa ture Oromoon araarsuuf jaartitti dhaquuf jaartii gaabduraa gatee quban qabu haga baalasilxaanii ture sadaqaa nyaataa turte rakkoo keessa jiranii jechuudha san qofaa miti gara adde saaluu teenaa dhufnu kun ka'amiin junditi saaluni adde saaluun gaafa takka shettee Kanaadarraa kaatu ummata walloo maqaa dhayattee kaate ummata kiyya ka walloo Oromoo walloo Oromoorraa obboleewwan keenya fottoqanii obboleewwan keenya waggaa 150 ilmaan warqituu fottoqanii alagaa keessa jiraatanii ummanni kun gargaaramuu qabaa jettee diyaaspoorarraa butatte gilee qarshii achi wali qabattu biyya galtee diniin sirba tokko raayyaan dhuftee kilippii wayii waraabdee maallaqa kaan ittiin qamaatee kaan ittiin dhuydee waan irraa hafe mootu kaayiroo kana tokkooyii jaalattee saahiba kiyya maqaa dhayuun barbaadu kaayiroo kana dhufte birrii diyaaspoora fi barkumetti guurten ummata biyyaatii fi ka diyaaspoorarraa guurten jechuudha sobaan jiru saaliyaa wajji nyaanne narran beeytani anatu afaan isii shiisha natti dha'ee afaan natti ajoofnan kiisingii haa godhu na jala qabattee afaan natti ajoofnan kallacha dhungate asliin jechuudha anarra namni saaliyaa kallacha dhungate hin jiru sigale si kijibaan jiru wajji nyaatanii wal nyaatuun hin taatu mootu isaanuu du'aa ilmaan Oromootitti gammadanii isaanuu joowarii wajji nyaatanii joowarii nyaatanii isaanuu hacaaluu wajji nyaatanii hacaaluu nyaatanii isaanuu baqqalaa wajji nyaatanii baqqalaa nyaatanii isaanuu shamsuu wajji nyaatanii shamsuu nyaatanii isaanuu hamzaa nyaatanii tinin hamzaa wajji nyaatanii hamzaa lammii ufii biyya san keessaa baafachuun imbaasii ufii cufachuu jechuun immoo አገሪቷ የለችም ፈረሰች ማለት ነው ዲገምተ ከና